Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu alhamdulillah Rabbii nagaya walitti nu deebisee kalee ifaatu dhaamee ture ifaan hin turre firraa hafuura fudhanne ifaan hin jiru ture ifaa dhaame akkas inshallah Insha Allah duuba har'a wanni irraa dubbachuu feenu waan jedhu rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa ajaa'ibaa laa taquumu saacatu hattaa yamurra arrajulu biqabri rajulin qiyaamaan hin dhaabbattuu hanga namni tokko gartee qabrii nama tokko qabrii saahiba isaa ammaa qabrii nama isaa ka dur irra dabree kanatti way silaan bikkuma isaa an tahe way bikka isaa kana an silaa ana tahe ja'a duuba fitinaan gartee bara dheengaddaarra baranarra hammaatti baranarra amata dhufurra hammaatti ikhwaani لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل أجايب والله يقول النبي صلى الله عليه وسلم أكن جاي ربي Laa taquumu saa'atu sa'aan qiyaamaan dhaabbattu. Hattaa yamurra hanga dabrutti arrajulu gurbaan biqabri rajulin gurbaa qabrii gartee nama biraa bira dabree fayaquulu yaa laytanii saahiba alqabrii way silaan abbuma qabrii kanaa tahe walimaada laala haala gartee addunyaan tuni keessa jirtu haala ummanni keessa jiru laala Haala akkaataa aalamni kun itti jiru laala. Ikhwaani, haala nuti keessa jiru laala, akkaataa keessa jiru laala. Gamanaan deemta waan biraa garta, mirga deemta waan biraa garta, bitaa deemtu waan biraa garta, if dura waan biraa garta, if duuba waan biraa garta. Waan hamaa, waan si naasisu. Waan si gaddisiisu. فيقول يا ليتني ساهب القبر أخرج البخاري ومسلم وفي رواية المسلم رواية مسلم الرتي لا تقوم الساعة ساعة قياما دابت حتى يمر الرجل بقبر رجل قبر قرباته كبير دبري فيقول يا ليتني مكانه ويسلام بك تنا أنته بك قرتي أبا قبري تنا سلا أنته إخواني لا لا Zamana namni kun gartee kadiin qabu diin isaa dhiisee salaata dhiisee kitaaba rabbii dhiisee akka malee jiru. Zamana rabbii subhaana wa ta'ala gaafa ummanni jallate gartee mootii hamaarra kaayu. Zamana namni kun gartee walit dhufu durbaa dubraa dardarri zinaa malee dhiise. Zanama zamana gartee namni kun gartee horuma namaa qabeenyas namaa saamuu shira walirratti yaaduu shira walirratti xaxuu malee dhiise. Zamana namni kun gartee waan rabbiin ja'u dhiisee waan sheeyxaanni ja'u irra guddaa goonu. Zamana xiqqaanis guddaanis guddaan akka xiqqaa xiqqaan akka guddaa wanni arraba isaa irraa bahu afaan isaa irraa bahu waan biraa safuun dhabamte fitinaa ajaa'ibaa وفي لفظ المسلم أيضا يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر لفظي برادة لفظي قرتي حديث مسلم كبيرا وفي لفظ المسلم مالك يا إخواني يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر Wayyaa khasaaraato, wayyaa sheenaato. Kuntu osoon tahe makaana saahiba haadha alqabrii, way abbaa qabrii kana silaan ani bikka isaa anummaan kun tahe. Laysa bihi diinun illa albalaa, laysa bihi diinun, diin qaba seete, illa albalaa, balaa garteetti dhufteef akkana waywaata, balaa gartee isa dhufteef akkana jaa. Silaa bakka qabrii abbaa qabrii kana silaa ana ta'e ka jedhu kun, laysa bihi diinun illa albalaa'u, balaa malee gartee balaatti dhufte, mokorri itti dhufte, jiruutti qaalooyte, ilmaan waan nyaachisu dhabe. Zamana gartee mee Bashaar Al-Asaad fudhadhu, namticha gartee addunyaa diraaga gartee addunyaa kun isarra dabru, namicha diraaga naggatu, mootummaa diraaga naggattu, mootummaa ummanni waan nyaatu dhabee inni dachii jala gartee waan ajaa'ibaa tolchu, mana isaa ajaa'iba jetta, ummanni waan nyaatu hin qabu. Kayfa yakuunuuna haa'ulaa'i? Mootonni akkanaa kun akkam ta'uu ta'an? Ka waa bulchu itti yaadeen bulchu, ka nama gartee mana isaa keessa deemuun sigalee, ka nama lamarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee amiira godhe. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'iyyatihi, jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Kullukum raa'in, aboo isin cufti warra eegu eeyduudha. Wa kullukum mas'uulun an raa'iyyatihi, waan eeydan, waan gartee itti gaafatamaa irraa gaafatama garraa qabdan, waan tiistan kana irraa gaafatama qabdan. Dhiiroo, jaartiirraa, ilmaanirraa, maalirraa, waa cufarraa jechuudha. Lubbuu teenya irraa gaafatamatti qabna, itti nu gaafata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal keessa jirta? Maal yaadu jirta? Maal godhu jirta? Idan ummanni gartee akkanatti hattaa yamurra arrajulu biqabri rajulin, hanga gurbaan gartee dabree qabrii gartee gurbaa saahiba isaa, nama isaa ammaa ka biraa haa ta'u, silaan an du'eetuma hiraar gartee fitinaa inni duniyaa tanarratti argu, rakkoo inni duniyaa tanarratti argu, cinqii inni duniyaa tanarratti argu. Fayaquulu yaa laytanii makaanahu, way silaa biku abbuma qabrii kana silaa anummaan abbaa qabrii kana ta'e, ka du'ee qabrii jiru kun silaa ana ta'e, reefki qabrii jiru kun silaa ana ta'e, hiraaree cinqamee rakkatee duniyaa tana gartee. Duniyaan beeki ganda ajaa'ibaati. Addunyaa daarul imtiyaan, ganda fatanaa, ganda ajaa'ibaati. Ummata ajaja Rabbii didee, waan Rabbiin godhaa jeen didee, aboo milkaa'uu feetanii karaa kanarra deema, la karaa kanarra yaanu yaa Rabbi. Aboo milkaa'uu yoo feetan waan kana qabadhaa, didan, dinne. Ikhwaani, haalli nuti keessa jirru, akkaataan nuti keessa jirru, namni kun ka deemu hiraar gartee hiraar haasawa, cinqii haasawa, kan waan hin nyaadhu dhabe ja'a, kan dhukkubsadhee akka malee hin jira ja'a, kan yaa booyoon du'ellee anumoonni attanii na dhaqqabaa ja'a. Sinaasisa haalli gartee, haalli addunyaa tanaa sinaasisa. Walaakin wallaah, waan dhugaa taniin an siin ja'u, Wallaahi wabillaahi yoo qabatte ka ati duniyattis akhirattis itti milkooytu. Ana aquulu laka bikulli saraatin. Wallaahi ifa baasee waan isin ja'u tokkoffaa irratti kitaaba rabbii kana yoo qabatte, wallaahi salaata kana yoo salaatte, abada laabidii wallaahi hin rakkattu. Shakkuma takka hin godhin. Mee qabadhu quraana kana. Yoo akkam fagaate guyya juuza tokko lama qara'i. Alqur'aanu yaquuduka, siin deema, haada gartee si dhawee siin deema qur'aanni bikka gaaritti. Qoomiin quraana qabatte, salaata qabatte, dalagaa sii qabatte, abadan abadan badaallee irran kaayu. Liqamanbar gandaalleen badaan ta'u. Ka isaan deemulleen badaan ta'u. Nama nagayaa rabbiin irra kaayaa jechuudha. Leannahu adabaa beek qixaaxa. Gaafa ummanni jallatee jallaa mootii jallaa irra kaaya rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fi aalam aalama kana cufa laalati. Aalama kana cufa laale. Aalama faranjii, biyya faranjii kana laale. Aalama gartee biyya arabaa kana laale. Aalama Afrikaa kana laale. Bikkayyuu. Zulmii gartee miila irraa itti dhawattee ilaa matatti. Maaliif akkana godha rabbi subhaanahu wa ta'ala? Wayta isaan fitinaa keessa mataan cuubaman, rabbiillee subhaanahu wa ta'ala fideen haqaaf. Yaa laytanii kuntu makaana saahiba haadha alqabri. Wayaa sheenaa silaan gartee ani bikka gartee abbicha qabrii tana silaa anumatee, ha qabrii kun silaa anumatee. Walaysa bihi addiinu illa albalaa, balaatu kana godha. يتمنى أنه مكانه لا من أجل الدين، ديني في سين akkana silaanan du'ee qabrii jiraadhe, ka du'e kun silaa ana ta'e, ka qabrii jiru kun silaa ana ta'e, ka jedhu kun diin amantii isaatiif hin se'in abba. Sigalee diin amantii isaatiif hin se'in, fitinaa arkee cinqamee rakkoo duniyaatii fi hiraar duniyaa irraa akkana eegu jira. Diiniif ji'a hin se'in. يتمنى أنه مكانه من ال... لا من أجل الدين ولكن من أجل البلاء. Balaa gartee rakkoo isa dhuftu, balaa gartee duniyaa irratti harkitan irraa akkas jechuu jira. يعني من أجل الفتن, فتنarraa والآمال sigalee المتعبة, dalagaa gartee dalaga waa takka. فإن آخر الزمان، آخر الزمان محل فتن والأهوال والشدائد. آخر الزمان فتنة الدمات، آخر الزمان أهوال لقرتي شديد جبا ديما. Hanga gartee addunyaan biyya gartee akkaanitti gartee jiruun qaalii maarreedhaa jedhanii liistii tana baasan. Sigalee biyya gartee jiruun akkaanitti qaalii, biyya gartee namni akkaanitti iffannisu hiraarirraa. Sigalee Jaappaan tokkoffaa miti. Biyya gartee dulloonni namni isii cuftiinuma dalagatu. Irra guddaa warri gartee iffannisu, ifa ajjeesu, ifa ajjeesu. Achi keessa. Awurooppaa tana keessa. Maaliif ifa ajjeesa? Maaliif if kuchiisa? Hin jiru kaa dankaa, jiruunsaa dankaa, maciishatan dankaa. Maciishatan dankaa. Sigalee diinii jecha gartee way silaan abbaa qabrii kana ta'e jaasee ta'e. وقد يمر الإنسان على قبر ويقول يا ليتني كنت مكان هذا، يعني ليتني كنت ميتا جتبا، ويسلان أن دعي وسالما من هذه الفتن والشرور، شريتنا في فتناتنا الرأن سلان نجيو به. سيقولي أكذابر شريتنا في فتناتنا الرأن سلان دعي نجي أركده. زمن جن خيس جر إخواني. Akhiru zamaan kanaa dhufaa jedhe. Aggana akkanaatu argamaa jedhe. Zamana gartee namnummaa muslimaa ka Rabbiin tokko jedhu deemee gartee warra waa laalu raayiduu bira dhaqee, dhiiroo 2025 tun dhiiroo tiyya moote eenyuuti jee gaafata. Sigalee 2025 gartee miidiyaa irra fidanii amma dheengadda gartee waan Masriin goote nagarreeti. Meedi 2025 tana bishaan keenya mee akkam ta'a? Maarree mitiqishoon akkam ta'a? Ganda keessaas hedduu beeka. Katti dhaqee gartee dhiiroo 2025 tun tiyya moote eenyuti? Ati maaltu siin gee boleessoo? 24 keessattis 25 keessattis ati gaaruma dalagu. Rabbii kee gabbaru, waan Rabbiin kee siin jedhu godhu, halaal kee nyaachuu, nama zallamuu dhabu, nama miidhuu dhabu. Zaalimni bu'aa hin qabu. Zulmiin bu'aa hin qabdu. Nama hin zallamin, nama hin miidhin. Sigalee? Wayita gartee way silaan du'ee ani gartee qabrii tana abbaa qabrii tana ani ta'e kaja'u. Maaliif? Maaliif? Yaa laytanii kuntu mayyitan wasaalima min haadhihi alfitan. Fitinuma tanarraa wa shuruur sharrii tanarraa silaan nagayuma bee jaabara. Laa min ajli diin. Diinii fi kana jaasee teeti. Jiruutti ta'uu itti toluu didee. Jiruutti mi'aawuu didee. Bal min ajli maa waqaa min shuruuri wal fitan. Jiruun itti mi'aawuu diddee. Itti toluu diddee. Dhannahu karaa Rabbii irraa ba'ee jira kaaninis. أيها الناس، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلما، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. ومن وسائل المشروع wanni hedduu takka gartee fitinaa fi waa hedduu irra si gargaaru duniyaa tanarratti, tokkoffaan ka Rabbiin subhaana wa ta'ala jee: wasta'iinuu bissabri wassalaati jee. Ikhwaan, ilaalaa formulaa formulaa gartee Rabbiin subhaana wa ta'ala nuuf kanne, waan Rabbiin karaara nu kaa'e dinne. Waan jee Rabbiin: wasta'iinuu bissabri wassalaati. Aboo, gargaarsifadhaa obsaa fi salaataan. Namni yoo obsan qabaanne rakkoo, obsan yoon qabaanne gaaga'ama gartee ni halaakamta, ni badda. Gartee duniyaa tanarratti halaaka guddaa si dhufa. Wasta'iinuu bissabri wassalaat jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kobbortaa sabrii uffadhu. Gandi kun ganda akkaan sabrii barbaadu, ganda obsa barbaadu. Yoon obsine halaakamte ati. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أن يرجم ربي خجون دقي: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. أجايب والله. ميرا كيف أبا لم يبقى من الدنيا، دنيا تنرى وني أفتك جرت، إلا البلاء والفتن. بلا في فتنة ملئ دنيا الرا وني أفتك جرت إلا البلاء والفتن. Mee maaltu hafeettaati? TikTok seentu waan biraati, Facebooka seentu waan biraati, karaa deemtu waan biraati, halkan karaa yoo deemte waan biraati. Zinaa ijaa, zinaa afaanii, zinaa harkaa, zinaa qaamaa. Gamana deemtu kaan ni booya, masgida seentu ol ka'ee gartee ani akka rakkoo kanaa jira irra buusee Rabbiin subhaana wa ta'ala fitinaa. Gaafa inni masmara gallakkise, namni masmara gallakkifnaan gartee masmara irraa baanaan, makiinaa yoo masmara irraa baate hallayyaa seenuu malee waa takka hallayyaa yoo seente nama achi keessa jiru akka jiru fitti. Jiruun tee masmara irraa baate. Billaa aleeka, baane masmara irraa, masmara Rabbiin irra deemaa nuun jee irraa baane. Masmara Rabbiin irra deemaa nuun jee irraa baanaan halaaka malee hin jiru. إلا البلاء والفتن. يقول: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. Faayidduu lilbalaa'ii sabran, qophaawaa balaadhaaf obsaan qophaawaa. Wasta'iinuu bissabri wassalaa. Lam yabqaa min addunyaa illa albalaa'u walfitan. Fitinaan gartee akka roobaatti dhabdhab jettee roobu jirti. Jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akkasin laalee.